Edaan boochee jira. Edaa duraan beektaa naan jette jette. Wayyo wayyo. Dhagee kootu mee waan jettan sitti hima. Kanaaf ishiin xinnoo galuu fi dhaqee se'ee duraan akkatti dubbadhu naafe. በኢየሱስ የላ ማንሳዳ በታ ናይላ በደምቴ ወይን ishiin immoo ahaa duraan kan qabdu ahaa daaman akkanaa qabdu. Ana san na boochise malee ayyaadum sanaa kan qabu. በኢየሱስ በጌታ በኢየሱስ dhugaa waaqa qallaaliin kolfin dura ishiin teessee laas teessee mucaa waan qabduuf ishiidhaan immoo intee hin fuusifattee moo ijoolleetti himtee atumtuu fuute moo akkamii waan isin dinqu wayi. Birrii summeedha argitanii. Hey, haadha waan tokko isin hojjedha, piraankiin hojjedha isiniin jedhee kan amma argitan irratti itti kennee ture amma meerri jedheetan kitta jedha. Meerri jedheetuma fala fida jechuudha. So innaa sana isin nafaana ta'a inni ilaallaa waanuma ta'u ilaallaadha. Waanuma ta'u waanuma ishiin gootu. Gaafa akkasiin jedha. So agasitti isin garuu like share godhaati nu jajjabeessa. Natti toluu dide akkaataa nan itti qopheesse sirumaayyuu ni haa dhuftu amma waan ani ana faana ta'a. Akkasin isiniin jedhaa oolmaan akkamii ana bira bareeda. Kan samuuna nafaan hojjettu gaa fidii yeroo hundumaa wajjin hojjedhattanii yeroodhaaf mucaa qabdee jirti amma xinnoo natti mul'achaa hin jirtuun isiniin jedha. Meegaa anumtiin isin faana hojjedha. Har'aanumaaf like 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 godha. Qomni koollee baay'ee dhumee jira. Basumaam qalamiin maalirra fakkaata? Ofirraa sodhee sakkalee dibadhe. በኢየሱስ እና አካስ ሀ ኢሜ ኢሜ ኢም አቤት ሜር ኤው ነሞ ከኔ ቁበት ሜር ቀለበቴ Hasan kolee. akka dheengaddaatti gatte Ani qalladame haan ijaa nan gote dheengaddeessa keessanii na gatte na kaafute. Asirraa kan odeeffaddeessis Daggeetoo teessee jirtaati maalloo waan takka nan argine iyyee fida. Dhuguma kedhisi waaqa dheengaddaan aareetaan ishiin natti kennite argite bilbiltee natti fidde. Dheengaddaas ishii fuudhee keessee na yaadaa As jirtu miti natti fidee kaa danni qadhadheen ofirraa baasee hin baasu iyyuu dhugaa hin kennu ani waan akkasii hin jaaladhu. Asin godhame deeggaddeessis. Ay galaas. Qalbii akkasii dhiisi. Atis ilaalaa jirtaanti teessee. Atumti diggee mataa keetiin san beeku dafaa mi fidaa. Ani waan akkanaan jaaladhu bareedu keessa dhiisa. An gizee hundumaa viidiyoo naan hojjedhu ofirraan baasu. Qalbii akkasii dhiisa. Ani qalbii hin jaaladhu beektumti. Ati argiteerta? Si jamara jettan baafadhe. Deeggaddeessi asitti asitti irraa fuuttee deemtee jedheen as godhee. Qubatti keewwatte miti hariyeessa geessee. Qalbii akkasii anaan dhiisa. Ani qalbii akkasii hin jaaladhu dhuguma. Qalbii xinnoon qalladaa isa baay'ee hin jaaladhu. Maal irraa bu'e asirraa godhe? Natti bal'atatu mee mana kaa'es. Inni saamunaa rigadhe narraa bu'a. Kanaadheen gizee hundumaa baasee baasee namatti kenna. Ati maa teessaa ilaalaa jirta barbaadi. Qalbii akkasii dhiisi. Waaqa ani waan akkanaa qalbii hin jaaladhu. Lafa gonni isaa maaltu buusa hima. Ani amma kan inni qadheessitii xaadhe miti. As ila deeggaddeessi asitti irraa fuuttee deemte. Mee yoo akka dheengadda suura sana keessa sila. Sabara kana hodhuuf. Duunaan hin argamu jedhu miti. Engaddaas as dhufee mataa dhaanneen viidiyoo hojjechuu na dhoowwite ishii dhugaa waaqaati. Engaddaas ishiitti kenninaan ishee harkaa fuutee kaawwattee gatte. Guyyaa tokko booda isheen bilbiltee natti himte. Waaqa qalladame. Anaa nyaataan hin argine jetti. Nanaarsiin kana irraa dhugaa dafqaan jira. Aarii akka hin dandeenye beektu. Waaqa aarii akka hin dandeenye beektu. Keessa goota jirtas. Aarranis waan hin godhu hin beektu. Maaf irraa baaftee keettee waan manatti kennituutti? Asiin godhame asii laas godheeni dheengaddas asitti irraanfatteen jedhe. Moo ayyeessitu fuudhee natti ni kaawwatte maa zimmeetti? Eewu babbadee seete moo maal dhufee mana keessan dhufee kan qalabatiin irra na labaleessanii safara kana wal keessan akka dheengaddaatti ilaalatis. As teessee isa kan maaltu minxaafii jala buusaa ammoo maskiyaa'ee. Daggee barbaadi karaa kan dheengaddas as keesse. Caccabse ammas waayifaa cabse. Viidiyoodhuma lakkaan hojjaa. As kaameraan tuqeen kaameraa jala maaltu fide nuti oddoo biraa jirra. Daggee karaa kana barbaade engadda achi ol kaa'anii kaameraa na jalaan tuqina. Daggee as engadda achi ol keessa jedha waan isaan beeku. Dhugaa isiniin jedhe baay'ee na aarsitan ammoo. Ani akkanuma waan badu waan cabu hin jaalanne hin beeku. Siraataa siraata bakka. Engaddas isinii jedheen dhabe ani nu Maaltu kana nama keessa geessee daraa kee kan kemme garrame abiitti ee oofuuti kan dhugaa siin jedha ijoollee mee barbaadaa jirtu minxaafii jala barbaadu mana keessatti fudhachuuf himaa narraa fudhachuuf Akkasii aan kaate maat argee. Harka ishiitti kaa'acha argina argamee asin kaa'edheen barbaada. Mee maalan barbaada maal? Maalan beekaa Isheen isin teessin Waaqamoo lafaa fudhatee dees godhe. Ani beeku maal kenne kun jiru. Ati argitan baasee sitti kennu. Amma yaa jiran bagan viidiyoo waraabe dhugaa. Akka tasaa yaadadhani qalamii quba kootii sila narra hin jiran. Baga argitan dhugaa bagan viidiyoo jedhe seenaadhaaf ta'a. Asitti isin biratti baasee asitti isinitti kanneen fudhattu moo wayis hin bu'e jettu moo maan reeshiidha natti maa? Keessa keessa iyyuu meemee. Meedaa mana kanaa qabda? Eessa dhoksite isheedha? Asina godhee maartaa eessattan dhoose maal? Eeggadda taas keessa suutte mamaayin yoo ammas ishiin akkasuma suutu. Ani kan daggeen agarra dhaabatti zimmatti akka namaa. Maal godharan arginu waan ta'u kan Eeyyuu gabaa birrii 10 bitatan seete moo? Meeshin arginu asin kaa'edheen barbaada. Dhaabatti naa ila biyya na kaakati dhaabatti. Eeyyuu birrii 10 seete. Barbaadi malee. Seenu ishim eessa keessa nan asii as laale dhabe. Tola fi kooti buusee of shakkee barbaada. Baguma kaameeraa dhaabbanee akkan isinitti kenne dhagahame dhugaa. Ani dhuma fuutuun beeka. Otoon kaameeraa malee meesin gaafa hin argine jechuu dandeesse mashiinii. Dee. Qalabatti kophaatu kana ta'e ijoollee dhagaa qaba. Kenni. Sabummaane. Ay, prank jennaan. Ishee maaltu sin dhoose beekaa? Akka ulfaa'uu danda'a. Ishee maaltu sin dhoose beekaa? Isheetti kennee akkas hin jedhan jedhe. Waa qabuun beetti ishiin. Ani kolfa dadhabe garuu waa xinnoo turre irratti deemine. Achi ilaali. Maa bochee achi ilaali dubba. Yaadaaf kaa. Maa bochee. Argani yaadaan bochee achi. Hidaa duraan beektaa naan jette jette. Wayyo wayyo. Dhagee kootu bee waan jette sitti ba'a. Kanaaf ila ishiin xinnoo galuu fi dhaqee se'eeyyu duraan akkatti dubbadhu naafe. በኢየሱስ የላ ማንሳዳ በታታ ናይላ በደምቴ ወይን ኦ ishiin immoo ahaa duraan kan qabdu ahaa daaman akkanaa qabda. Ana sana boochise malee ayyaadum sanaa kan qabu. በኢየሱስ በጌታ በኢየሱስ dhugaa waaqa qallaan hin kolfin dura ishiin teessee laas teessee mucaa waan qabdu ishiin immoo intee hin fuusifattee moo ijoolleetti himtee atumtuun fuute moo akkamii yellaa barbaada ijoolleedhaan hin jedhan beekaa ta'u isa ishiin silaa harka jira. ቤቱ ሜዲካል 30 ብር። Boochisee moo boochin? Anyways. ሜዲካል 45 ብር። Otoo badee maal gootuuf ishii kana dubbadha. Otoo badii jedhee ani sila nan dallanan beektu miti waan tokko yoo bade yoo cabe hin jaaladhu. Baqa jechuun yoo waan ta'e badee dirqama dhugummaa deemaa rakkoo qabu. Gin waan argan fuuldura ta'anii yoo balleessan nan dallanaa isa waan beekaniif otoo kun dhuguma badee maal gootu? Otoo dhugum badee jala otoo dhugum badee maal gootu? Maal ta'aa jirtu? Dafi dafi dafi. Daggeetti. Dafi kaa waa qabu. Ani hin argine ija kooti waan ta'eef natti hin kenne kan kennite ishiitti miti. Ani waa gochuu hin danda'u. Teessee ilaalaa jirta. Ilaalaa Mana jirti. keessa jedhee otoo badee Daftarii 50 namallee dhiisuu miti. Adeellan illee dhiisillee kan kennite ishiitti kan keewwatee jiru ishiidha waan ta'eef ani hin argine waan natti hin kenne miti. Ani maa gochuu hin danda'u. Sidhees faani hin ta'eet maal maqaa si baay'ee Atullee dhiisillee maa gochuu hin danda'u kan argine wayii. Silaa gudii keeti. Tokkosuma kennuu si keessa jirtaayi. Kan fuudhe ishiidha waan ta'eef ani maa gochuu hin danda'u. Ani kan irratti hojjedhe ishiidha garuu ishiin sunuma teesse naan baasee dhiqadhu sennaan ishii kanatti deebisee beekaa kennus inuma teesse nu argiti laa'ee yaadee hin argine hin beekne lachuu irrattiin hojjedhe jechuudha. Piraankii kun lachuu irrattiin godhee hojjedhe. Gidi ishii sana hin kit godhee boochise. Viidiyoo addaan kutee mi'as deebise malee deemte. Achi baate gamaannis irratti. Anyways, viidiyoo kana yeroo ilaaltan like share godha yoo sitti tole yoo sitti tole immoo dislike godha. Akkanattan boochisa ganaan boochisa kan reefuun jalqabe piraankii gaafa dha waan ishiin na goote argita ee si waame naan jette. Finfinnee dhaqaan ijoolleen dhugaa waaqa hii miskiina kana jechaa oolan komantii mana wal waamee turan yuutuubii hojjatti dhaqe. Dhaqnaan kaameeraa ishee dhoofkatte balbaluma ishee bira dhaabate eenyus waamaa dhufte. Jeen dallane bishaan naa fidattee bishaan sitti naqa jechaan ture dhugaa waaqa. Maali namni safuu qabu Oromoo keessa baatee ati jechaan ture booda piraankii naan jette. Haaree hin deemu sin jedhe. Akka sana piraankii reefuun jalqabanii anarratti hojjetan malee ani namarratti hojjedhee hin beeku. Jin ishii irrattis hojjedhe. Kana isaan mana isaanittis immoo birrii boorsaa keessaa fuutanii keessummaa mana keessaan dhufe narraa fudhatan akka mi'een bobeesse kan mana mulu mana isaanii. Birrii 3000 dhabee waan hin jedhanii ibsan. Manuma isaanii dhaqee. Hundee keessummaa nama waan ta'ee dakkaatti nama zaraftuun jedhe. Kamiifuu akkanattan boochisa yoon piraankii hojjedhe beekaan dhiisa anaa irrattis hojjetanii nanaasisuu jedhe naanaan immoo ani gara hin qabu waan ta'eef. Dhugaa waaqa. Kanaafin namaafis ilaa. Anyways, har'a hojjedheera piraankii jalqabe tokko ganaan qaxaa qaxaa kana booda. Dibbee warra dalagu fakkiise laala. Boocamee ija keessa gurguddaa wayiitu jira. Ale jechuun. Ishii kana moome kan nagarra kiik jettee dhaabatti miini badeen jedhaani. Maalan godha. Ani gadi hin qabdu ishiin fataa itti ta'e. Haadha ishii rabbashaa suuqii. Kanaafuu jedhaas viidiyoo isinitti dheeressine nagaattiin isiniin jedha. Sabiskiraayib jedhaan sabiskiraayib godhaadhaan. Subscribe. Kootu be sabiskiraayib jedhee biyya nagaa. Biyya sabiskiraayib godhaa inni. Tegee gabiyya. Sabiskiraayib godhaa inni. Subscribe godha. Atoo jedhee sabiskiraayib jedhee. Subscribe. Ciao. Hin beekti sabiskiraayib godhaadhaan bakka godhaa. Viidiyoo kana bargit laayik akka gootan nan beeka. Ayyaata. Dafa dafa laayik godhaa.